Keenya fi kan Sumaalee irraa buqqa'ee fi maaliif ani waadaa isin bira kaachuu fedha. Qeerroos ta'ee maanguddoos ta'e jechuudha. Sagantaan kun inni eegale malee hin xumuramne jechuudha. Qarqaarsi ijoollee tana tun jechuudha. Maaliif nutis gahee qabnu sana jechuudha. Akkamitti ijoollee sana galmaan gahuu dandeenya? Jechuudha. Ijoolleen tun achitti jechuudha. Gariin ni beekna akkaataa isaan itti jalan. Jiruu gaarii jalan. Kan soda qabu jira, kan waa hedduu qabu jira jechuudha. Amma immoo ennaa as dhufan kana eenyutu isaaniif gaachana ta'uu danda'a? Nutis isaaniif sagantaa guddaa qabanneerra. Isin manguddoonni jechuudha. Wanta kana immoo ka qeerroo duukaa deemuu danda'u manguddoota. Cal jettanii taa'uun hin taatu yeroo ammaa kana. Ifaanis walitti hidha. Ijoollee kana bira kan dhaabbannu gamtaa tokkoon harka wal qabannee manguddoon jechuudha. Naannoo keenya guutuu naannoo jahan kana gandoota jahan kana keessatti gahee guddaa qabna. Magaalaa kana qofa miti. Gaheen gandi mattuu gahee mataa ofii gahuu qaba. Midhaantu jira, huccuu jira, waa hedduu jira jechuudha. Wanti isaan barbaadan. Isaan kun kan buqqa'aniif maaliif? Oromummaaf. Kan alagaan nu ajjeesuuf jechuudha. Kan alagaan nu miidhuuf maaliif? Oromummaa keenyaaf. Dachee tanaaf. Dachee tana yoo asiin gallaallu marga qofa. Garuu waan isiin baatee jirtu nuti irraa hin beeknu. Warroota rasaasa nu dhahanii ilmaan keenya fixaa jiran santu beeka waa'ee lafa tanaa jechuudha. Waa'ee Oromummaa.